Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaalatamtoota obbolaawwan koo, akkam jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Jabaattuu? Baga Rabbiin koo nagaan olfatee olan siin ga'ee. Bakkum jirtan nagaaf rahmanni Rabbi si waliin haa jiraatu. Akkam naa ooltan qaqqaaliiwwan koo? Baga Rabbiin koo olan siin ga'ee. Inshaallah ammallee Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu, umrii keessa Rabba dheeressu, riskii keessa Rabbiin haa bal'isu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii miti? Jirtu? Jabaattu? Fayyaan keessan akkam? Nus nagaa jirra, alhamdulillah. Baganaa jiraattan. Bakkum jirtan nagaaf rahmanni Rabbi si waliin haa jiraatu. Umrii keessa Rabba dheeressu, riskii keessa Rabbiin haa bal'isu. Inshaallah yaada keessa, muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Ramadaan as deemaa jiru kanas Rabbi nu haa qaqqabsiisu. Rabbi hunda keenya nagaadhaan, gammachuudhaan, milkiidhaan nu haa qaqqabsiisu. Rabbi nu hanqisinii. Yaada keenya, muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Salaata keenya, sooma keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Jirtu? Akkam naa ooltame? Maal keessa jirtu? Qophiin Ramadaanaa maal fakkaata? Alhamdulillah, Rabbi nagaan gammachuun hunda keenya nu haa qaqqabsiisu. Sharranyaa miqqanyaa Rabbi nurraa haa qabu. Kheyrii dunyaa kiraa Rabbi nutti haa qabu. Waan sodaanne kulli immoo Rabbi najaa nu haa baasu. Kheyrii dunyaa kiraa Rabbi nu haa waffaqu. Inshaallah Rabbiin milkii ganda lammanuu qooda keenya haa godhu. Hajaan keenya, yaadni keenya, muraadni keenya hedduu, muraada keenya numaa Rabbi beekaa. Rabbi muraada keenya nu haa guutu. Hundi keenya inshaallah Rabbiin haa kadhannu, Rabbi keenya haa zakkarru bakka jirutti inshaallah. Wallaahi nagaan koo waan hunda caalaa jechaadha, obbolaawwan koo. Rabbi nagaa kana walitti nu haa dhaabu. Hamtuu nurraa haa qabu, kheyrii nutti haa qabu inshaallah. Keessa keenya inshaallah Rabbi nu haa gammachiisu. Duraa duuba keenya Rabbi nu haa gammachiisu. Aaliidhaan. Dunyaadhiin Rabbi nu haa gammachiisu hunda keenya. Innaa inshaallah mas halkanis fagaatee jira. Du'aa'ii godhaa, zikrii godhaa warra du'aa'ii barbaadanus immoo koottaa, du'aa isinii goona inshaallah. Warri witriin salaanne witrii salaataa. Witrii hattaa sadiillee yoo ta'e hin dhiisinaa, obbolaawwan koo. Rabbi sii laaffise. Keessattuu qorra kanaan namni waddaatee salaatu. Saatiin kun saatii du'aa'iin istijaaba namaa taatu. Rabbiin eenyu namni garbicha koo harkana jala qabu, namni guyyaa dilirra oole halkan immoo toobaan itti deebi'u eenyu jedha Rabbiin subhaana. Kanaafuu saatii Rabbiin keenya samii addunyaa kanatti bu'u Rabbi nu haa waffaqu kheyra dunyaa wal aakiraa inshaallah. Toobaa deebinuu, zikrii Rabbi keenya zakkarruu inshaallah. Waan jabaate kulli Rabbi nurraa haa laaffisu. Hamtu kulli Rabbi nurraa haa qabu. Balaa deemee namatti dhufu ka deemanii itti dhaqan Rabbi najaa nu haa baasu. Gala keenya, kaatimaa keenya Rabbiin haa tolchu. Ee wallaahi Rabbi galgala keenya hin balleessin, obbolaawwan koo. Waa qabanne keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u. Hamtuu nurraa haa qabu. Kheyrii kulli nutti haa qabu Rabbiin. Innaa inshaallah nabiitti yeroo hunda rahmata buusuu niisinaa, sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladhiina aamanuu sallu alayhi wa sallimu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. እና ኢንሻአላህ nabii keenyatti salaata buusuu guddisaa. Salaata booda yeroo 10 10 illee yoo ta'e, yeroo 10 illee yoo ta'e inshaallah isinaa keenyaa deemnaa hojjennaa teenyus afaan keenyan yoo Rabbitti haasaa harkaan hojjenne Rabbiin nurraa qeebalaa. Subhaanallah wa bihamdi subhaanallah ilaazim, subhaanallah walhamdulillah, wala ilaaha illallah, wallahu akbar jechuma, jechi qalaaliin jecha miizana kaaftu. Subhaanallah wa bihamdi subhaanallah ilaazim, subhaanallah wa bihamdi subhaanallah ilaazim, subhaanallah walhamdulillah, wala ilaaha illallah, wallahu akbar. Astagfirullah, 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 astagfirullah naa deemnu naa kaanu. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم عدد خلقي ورد نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته. الله رحمتك أرجوه، الله رحمتك أرجوه، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الله رحمتك أرجوه، الله رحمتك أرجوه، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله أكبر. Namichi keessa jiru du'aa kan jedhe Rabbiin isa fufaa isa furaa, wallaahi Rabbiin waa furu. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله. أي والله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله يا رب العالمين. استغفر الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Na du'aa godhaa, Rabbi keessan zakkaraa bakkum jirtanutti. Jiini shahabaanaa kun ji'a khayriitii inshaallah. Subhaanallah, kun utumamaan beekin wallaahi qixxee darbe. Laa ilaaha illallah. Ruhii namaatti fiigi, nafsi keenyatti fiigi. Rabbi kaatimaa keenya haa tolchu. Ramadaan amma kun waan waggaa keenya fakkaatu tuman beekin jiiniin fiiga. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi, kaatimaa keenya tolchati. Yaa Allah, yaa Rabbi, gala keenya tolchi. Gooftaa ko, yaa Rabbi, gala keenya hin balleessin. Yaa Hayyuu, yaa Qayyuu, yaa Samii'u du'aa, yaa Gafuuru, yaa Waduud, yaa Rabbi, si kadhanna. Yaa Rabbi, gala keenya, kaatimaa keenya nu tolchi. Yaa Rabbi, limannaa fi yaa nuu kenni, riska waasi yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, addatti nuura qalbiitti maana yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, taqwaa nuu kenni. Yaa Rabbi, diiniin dunyaan ol fuudhi. Yaa Allah, umrii dheertuu yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, yaa Allah, ilmannaa fi yaa Rabbi nuu kenni. Gooftaa koo. اللهم إني نسألك العفو والعافية. اللهم إني نسألك العفو والعافية. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العفو والعافية في ديني ودنيانا وأهلي ومالنا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا يا رب العالمين وآمن روآتنا يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا متين. يا ربي، ilmii nuu kenni, maa nuu kenni, maa dhiqan makaa nuu kenni, sodaa kee nuu kenni, taqwaa nuu kenni. Yaa Allah, gannu dhaabiyati. Yaa Rabbi, ati Kadhatamaa nuti kadhattu yaa Allah, nuti wallaaloo ati beekaa yaa Allah, nuti dilaa ilma namaatiin balleessina yaa Rabbi. Kanaafuu keerri keessa naa bulaa. Rabbii keessan jaaladha, isin kabaja hunda keessan ana calammoo Rabbi isin haa jaallatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.